oduu ariifachiisaa jalqaba irratti Tsiggushaa baga dhalatte jechuun ni eegalla. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammiif keessummaa marti keessanuu. Mushurroowwan lamaan abbaa manaaf haadha manaa yookiin kaadhimamtoonni lamaan waamicha waamamuu eegalaniiru. Intalittiin shooxee taatee eessuma dhaqee borcii fi daalleene. Egaa haala kanaan ilmi obbo Taaddayyuu bareedee shebraq jedhee eenyumtuu hidhee waan chaappistikii dibatee inni fakkaate. Haa ta'uyyuu maleessaa namni biyya lafaa kana keessatti nagaa akka barbaadu irra deddeebi'een sinitti himaa. Nagaan madda burqaa jireenyaati. Ilmi namaa nagaa fi boqonnaa sammuu iraftii qabataanaan hundumayyuu akka qabaatu hin dagatinaa sinin jechuu barbaada. Ilmi obbo Taadduu aboon guyyoottan lamaan darban akka qalabatii haadha manaasaa yookiin kaadhimamtuu isaatiif taasise ni yaadattu. Guyyaa lammataatti immoo ajaa'iba dinqiidhaan bakka sapiraayisii yookiin dhalachuu maraatuu yookiin immoo Tsiggushaatti argamee jira. Tsiggushaa irra deebi'uun baga dhalatte qaalii namaa. Shaawwalee waccuu kokkolfituu taphattuu sirbituu tonkolanyaa siin jechuu barbaada. Haa ta'uyyuu malee mucayyoon baay'ee bareeddeetti. Eenyu yoo jettan mushurritti. Daalleen eessuma dhaqee irra deebi'uun borciinoo eessuma dhaqee. Inni sun kiiloo 100 kan taatu eessuma geessite. Ayyee bareechisiifatee egaa jiimii galchuun ulfaataa babaachifatee shooxeetti akka deeffatee borcii keessaa balleessisiifatee ilmi obbo Taadduu kan beekamu yoo ta'u. Haa ta'uyyuu maleessaayii Tsiggushaa baga dhalatte jechuun guyyaa dhaloota ishiitii ibsiteefi jirti Ermiyyeeni. Obboloonni isaan kun immoo egaa daa'imummaa isaaniitii kaasanii hanga har'aatti mana kireeffatanii ofii isaanii haadhaaf abbaa isaaniirraa gargar bahanii akka jiraachaa turan xiqqummaa isaaniitti akka isaan beektan homaa tokkoyyuu shakkii hin qabu. Warri immoo hin beekne baay'atanii gara nama 5-6 ta'anii mana kireeffatanii jiraachaa akka turan har'allee tokkoon isaanii gidduu isaaniitii bahuudhaan ijoolleen 4 yookiin immoo 3-4 iddoo tokkotti akka afanii waliin jiraachaa jiran ni beekama. Hojjattuu isaaniillee baay'ee kabajuu baay'ee jaalatu sinin jechuu barbaada. Egaa Tsiggushaa koo asirratti kan isin jedhu barootas guyyootas ji'ootas lakkoofsisiisee guyyaa dhaloota keetiitiin isa si ga'eef galanni haa ta'u mataa diina keetii gadaa dha'uu sin jechuu barbaada. Inni biraas immoo tonkolanyicha sana moorticha sana mataan bichaa kan irra jiru sana harkaa butee isa si baasee abbaa manaa yookiin immoo hiriyaa gaarii harka isa si buuseef galanni haa ta'u jechuu barbaada. Barana lidatii akkuma isaan jedhaniyyuu bara heegale immoo cidhaan haa ta'u. Maaliif lafarra buttaa yeroon taa'es nama eegu. Anumaafiyyuu naa kadhadhaamee akkan galee heerumu. Innaa jechuudha dhiironnis jiru isaan kana duwwaa miti. Guyyaa dhaloota ishii irratti baga dhalattee qaalii keenya jechaan qabnu waan siin jennu waan dubbannu jechuun labsanii dubbatanii haasawanii jedhanii akka dubbatan ni yaadattu. Namoota baay'ee waan ta'aniif tokko ebelu akkas jedhee jechuurra dudubbatan ibsatan jechuu wayya jedheen as fidee isinii dhufee. Haa ta'uyyuu malee
eenyutu akkas gochaa yookiin immoo saganticha maraa yookiin immoo saganticha gaggeessaa ture yoo jettan Abrahaam Taaddooti. Guyyaa kaleessaa egaa galgalaa edda viidiyoon sun argamee abbaan Abrahaamii fi haati Abrahaam karaa toora tiktookii mataan isaanii gadi galabbatamee irratti sirbaaf irratti geerrara akka turanii argitanii jiraachuu dandeessu. Ilaa warri haadha namaa fi abbaa namaa gadi garagalchitan homaa chiggiriin hin jiru. Nuti bilbila keenya ol galabbannee isaan ilaaluu dandeenya. Ati ishiin gadi galabbatte sun namoota kana keessa hin jirre ilmi balleesseef intalli balleessiteef warri haadha gadi galabbattan sinis gadi galabbatamtoota akka taatan hin dagatiina sinin jechuu jaaladha. Innaa hegaayis guwamanii fuulduratti ሀሂ ጋሂስ ወዳችኋለሁ አከብራችኋለሁ ስትል ገልጻለች። እንዴት ነው እኔ አማርኛ ላይ እና ባየሲን ጃለዳ ባየሲን ከበጃ እሰ ጉያ ከናን ነገይፍ ገለኒን አገው ጀቹዳን bakki biifeellee dhaqanii biifee ajaa'ibaa lafa ajaa'ibaa dhugaa dubbachuu baay'ee kan namatti toludha jechuudha. Bakkichi dinqiin jechuudha. Hinnaayi kan hojjatee kan tattaafatee kinoo haala kanaan jiruun darbitee fi jireenyi darbitee fi of argaa sinillee abdiin kutatinaa jabaadhaa siniin jechuun jaaladhaa. Jawwee mar'ataa isa arraba biyya keessa taa'ee jedhee afaan banee nu heegee ennaa jeeni keenya gee nu irratti bilbilee akka nuti of guduunfine hin galleef haadha keessaan goree abbaa keessa obboleessa obboleetti keessaan goree hir'uu nutti odeessu waan waaqotaa nurraa cufu nurraa qaamee jira. Innaa akkana siniin jechuu jaaladha. Innaa baay'ee tokko namatti tola. Utuma egaayii qindeessaa jiru jechuudha. Abrahaamii gidduutti Ermeellaan qubaashii taa'aa turte jechuudha. Nama keessaa baate sababni isaayyuu dheengaddaa kan qalabatee godhatan isa ishiin umaayyuu hin beektu. Abrahaamidhaan beetti, Abeel hin beetti, Buraan beetti. Yeejoo ko Buraan eessa dhaqee? Buraan eessa jira? Gaaffii guddaa kanatti ta'e Buraan eessa jira? Maal ta'e? Maaliif hin dubbatamu waa'een isaayii? Ayyaana irrattis viidiyoon namni waraabu hin agarre. Maalini jechuun eessa jira? Maaliif dhokate? Maaliif hodhossee? Yeroo tokko garuu viidiyoo Tsiggee waraabaa ture jechuudha. Nuti yoo jalaa baasii mina jechaanii akka turre ni yaadattu jechuudha. Kaayee amma qalbiin seeraa hin haasa'u dhiise. Innaa isa dhaqee inni biraas immoo egaa dhaqee gaafa jedhu maal taate Meerii maal taate afuura Meerii ermi maal taate jennaanii si dabbare jennaanii lakkinan dabbarre minamna jetteeni dhugaa si dabbareera jennaan eeyyuu namootaan hin beeknetu jijjiira waanta ta'eefidha rakkoon qabu jetteeni dura garuu teessoon dhabe minamna jette jechuudha. Teessoo hin dhaamne isheenii hin qalladii teessoon jira. Teessoo sirrittiidhaan qopheeffataniiru si jammal teessoon hoteela keessaan dhabamu itti qophaa'anii taa'u waanta ta'eefi ishiin garuu affartiidhaan bukkeetti baate. Haa ta'uyyuu malee immoo jechuudha kinoo akkatti ilma obbo Taaddoo simatamee inni akkoo akkas jedhame hin jibbamu dhugaa rabbi sinin jechuu barbaada. Haanii waan tokkoyyuu wanta jibbamu hin jiru. Abrahaam namoonni baay'ee ni jaalatu baay'ee jechuudha. Namoota deeggaruudhaani warra yuutuubii irratti fiduduwaa osoo hin taane jechuudha. Akkanillee namoonni yeroo kufanii daandiirra tataa'anii jechuudha. Warreen kakkadhatanillee kaameraan alallee akka gargaaru akka kenneefi bira darbu akka bilbilallee namnillee yoo itti dhufee Abrahaam bilbilallee hin qabu yoodheen bilbilallee biteefi akka inni kennaafi jiru. Namoonni tokko tokko haasawaatoo jiru arjummaan beekamaa gaahilli immoo nagaan qabne akkamitti kan jedhamu dudubbatamaa jira wanti baay'een jechuudha. Isa kana siniin jechuu barbaada. Haanii
haala kanadhaan nyaatanii dhuganii gafataa jedhanii ishis immoo hundas hin dabbareenii kana booddee nafaana taataa eessayyuu jennaani rakkoon tokkollee hin jiru. Ani oma tokkoyyuu miti waan ta'eef fataa jedhi sanaa jedhi jetteeni eeyyamteef malee ana haaraana fidee anoo mushurraadha anoo naman beeku anoo namootan beeku maaliif nagattee achi deemteen jenneeni gidduun immoo tsiggushaan dhuftee Abrahaamii fi Ermii chaanaalee bira nadhaxanii wanta babbareedaa ta'e hin argitu garuu immoo warra mana koo keessa jirtaniif waan isinitti agarsiisu tokko waan yoo margina jettanii hawwitan tokko jettee luqqeettuun talaa naannessitee nutti agarsiiste jechuudha nuti hin beekna jalqabarraa kaasnee jechuudha naashiin jechuudha daalleeshi wayinee guyyaa tokko fa'i gaafa ishiin surree diimaa tokko uffattee dhuftee galbaxxee dhugaa rabbii galbaxxee maaliif anaan qo'imeen maaliif maaf nu qaccaa fulaan maaliif nu furdisaa maqoe anaan qorichaadhaan sana fayyadamadheen qorichi nama furdisu tokko jiraadhaan amma san fayyadamadheen sodaadhe yoo gara maleetti na uufee yoo akka hin taane na godhee yoo adda yoollee na tortorsee yaa gooftaa koo na oolchatee araa nadhi sanatti taaf malee saayimaa gochuu hin danda'amuunna isa kana dharra deebuudhaan bakka dhalattee siin jechuu barbaada akkas kinoo akkas lafa gaariitti gaarii mata argama lafa wacaatti wacuu mata argama meeriin jechuudha meeriin eriyaa ciggeet as keessa hin jirtu ermiin jira ermi beektu miti saruuttaan fiddee yeroo tokko inni jira jechuudha isaa argeeraa eenyudha tokko mooyyuu raamiin jira kan nani beeku raamiin jira achi keessaa jijjiru jechuudha ijoolleen nani beeku miidiyuun kanarratti jechuudha innaa isaan kana immoo dubartoota isaan kana immoo ni beennaa isiniin jechuun jaaladha kaayee maal goonare maal goona lakkii gargar hin bayyina lakkii sirreessaati deebi ati wajjin jiraadha isinii jenna inni jenna kamu jodane jalalle bara dimati mir jalalle bara tipsi jale bara kana ma kuma nutti malum gomi jale bani malum gona jale me akam ani kan ko me amma boda bada akta saata e boda bada badu baru kan ko akamittin badande kan ko jaato ntane jilbaad dhufe ni jilbaad dhufe fi ni jaad dhufe tokko mit mali indi ijoo inni jilbaan dhufee fi inni ijaan dhufe tokko miti ija jechuun kan ilaaltee argitee jaalattu jechuudha jilba jechuun immoo kan kadhattee fiddee jechuudha kadhattee abbaa manaa kadhadhuuti gadi jedhiiti waamiiti fidi dhugaan siin jedhe fidi akkasitti anamma otoo ija ta'ee otoo ijaan nama hordofanii nama jaalatanii ijaan hordofanii wanni jechuudha ta'ee anatu obboleessa ermeellaa kana fudhata ture ijaan akkatti nannaa salaalu nanawwo bakka garuu immoo isa ijaanawwan irraa isa jilbaan dhufetu caala dheedhise akkas jedheen dhiise akkasitti walii galee dhiise maleessaayi silaa otoo akkas ta'ee tiktook irratti poost godha viidiyoo waraabee akkas himachaachuu inna subscribe naa godhaa like naa godhaa viidiyoo kiyya naa daawwadhaa saatiin naaf haa guutu saatiin naa guutaan jiru subscribe godhaa subscribe haa guutu naa nyaatu haa guutu